Akkuma buleen yoom fedhii koo naaf guuttaa jechuun na gaafate. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladhee guddadhee dachee magariituu Oromiyaa keessattidha. Umriin koo barnootaaf akkuma ga'een maatiin kiyya aabaa caadaa baradheen akkan nama ta'uuf gara mana barnootaatti na erganii anis ijoollummaa kootiin barnoota koo xumureen fedhii barsiisaa ta'uun na keessatti horame. Haa ta'uutii garuu umriin koo waggaa 14 hanga 15 yeroo ta'utti dargaggoonni garaagaraa gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessuun kaaniif harkaan illee nagaa waan isaan hin gaafanneef na doorsisuu na rukuchuu jalqabanii. Anis tarii yoo dargaggeessa tokkotti hin maxxane dargaggoonni kun narraa cituu barnoota koollee seeraan nan baradhaa jedhee waan yaadeef dargaggeessa tokkoof gaaffii jaalalaa isaan fudhadhe. Safuun beekneedhaatii bulee fedhii koo yoom naaf guuttaa anoo baay'een si jaalladhaa jechuun na gaafate. Anumaanuu wanta baay'ee na naasiseef tarii otoon beekiin hariiroo kana dura yoon si waliin jalqabeera ta'e asuma irratti haa dhaabbatu jedheen hiriyyummaa koo isa waliin hin qabu nan dhaabe. Turtii booddees dargaggeessi ollaa koo tokko haadha manaa fi abbaa manaa taanee ijoollummaatti waliin taphanne gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesse. Haga har'aatti maatiin koos ta'e ijoolleen hiriyaa koo qoosaa ijoollummaatti wal biraa qabnuun isaatiin haadha manaa kee anaan immoo abbaa manaa kee jechuun qoosaa nutti qoosu ture. Dargaggeessi kunis ammoo nama guddaa taaneerraa wanta ijoollummaatti qoosaa ta'ee haasa'amaa ture sana maaliif dhugaan goonuu jechuun yeroo na gaafatu anis tole jedheen hariiroo waliin jalqabne. Akka carraa ta'ee manni barumsaa keenya garaagara waan ta'eef anaaf inni kan nuyi wal arginu sanbataaf qidaamee qofadha. Guyyaa kanas lafa mana keenyarraa fagoo ta'e midhaan gidduu nageessee waliin dubbannee boo'ichaan walirraatii gargar baana ture. Hamma torban sun deebitee geessutti lamaan keenyiyyuu baay'isneetti sardamna. Haa ta'uutii garuu jaalalleen koo kun lafa barnoota baratuutii akkuma anaan sin jaalladha naan jedhu nama gara biraatiinis sin jaalladha jedhaanii ture. Wanta kana kan natti hime immoo hiriyaa durbii koodha. Anis dubbii kan adda baafachuutiif durbii koo kana faana dhokadheen mana barumsaa isaaniin deeme. Yeroo kanatti jaalalleen koo kun jaalallee isaa ishee gara biraa waliin sa'aatii boqonnaatti akka isaan wal godhan jechaan illee isinitti himuu hin danda'u. Argeen baay'ee inaafeen guyyaa sanarraatii kaasee garuu hariiroo isa waliin hin qabu nan dhaabe. Barnoota koo kutaa 8 xumureen gara kutaa 9ffaatti darbe. Hiriyoonni koo hedduun isaanii gara biyya hambaatti waan imalaniif anis fedhii isaanii malee maatii kiyya eeyyamsiiseen gara biyya hambaatti imale. Rabbis na gargaaree bu'aa ba'iiwwan garaagaraa biyya ormaatti ergan dabarsee booda waggaa 6 booddee biyya ormaa jiraachuun kanaan booddee nagaa jedheen wanta hin qabu walitti qabadheen gara biyya kootti deebi'e. Yeroo kanatti jaalalleen koo waggaa 6 oliitiif walirraa gargar baane sin fuudhaa jechuun na gaafate. Anis yeroo sanatti fedhii heerumuu qofa waan hin qabuuf balleessaasaa kaleessa narratti raawwate dagadheen tole haa ta'uu jaarsa ergadhuu jechuun isatti hime. Innis tole jedhee jaarsa gara abbaa kootti yeroo ergatu abbaan koo balbala irratti jaarsa dhufan ol hin galtan jechuun waraqaa itti kennamillee eenyummaa dargaggeessa kanaa erga baranii booda fuuldura jaarsoleetti kukkute. Ani daa'ima koo dargaggeessa alalee ta'e kanatti hin kennu jechuunis jaarsa duubatti deebisanii. Anis booddee abbaa kootiin kan jaallate anadhaa jaarsolii kabajaan mana kee dhufan maaliif
haala kanaan deebistaa jechuun yeroon isan gaafadhu yaa mucaa koo ati waan tokkoyyuu homaa hin beektu. Ani kana dura dargaggeessa ati abbaa manaa godhachuudhaaf kaadhimmachuuf yaadde kanaaf jaarsa ta'een si'a 2 deemeera. Haa ta'uutii garuu mucaan kun baalagee waan ta'eef jaartii 2 of harkaa hiikee amma immoo sitti dhufee bultii godhatee dubartii garaagaraa waliinis waan hedduu nama dabarsaa turedha. Yeroo ammaa kana immoo hojjeteellee of jijjiiruu dhiisee hojii hannaatiin ganda keenya keessatti nama maqaansaa addatti beekamudha jechuun natti hime. Yaa Rabbii situ na gargaari jedheen abbaa koo jilaa jecha tokkollee hin deebifne. Wanta inni naan jedhe tole jedhee fudhadheen wanta Rabbi naaf kaa'e taa'een eeggachuun eegale. Otuma haala kanaan qe'ee warra keenyaa keessaa jiraachaatiin jiruu ammas dargaggeessi naannoo keenyaa ta'e tokko maatiin keenyillee baay'ee isa jaallatan maatiidhaanis kan walitti dhiyaannu gaaffii jaalala naaf dhiyeessee yeroo gabaabaa keessatti illee na kaadhimmachuu akka barbaadu natti hime. Anis dhuguma dargaggeessi kun na waliin jiraachuuf fedheeti jechuun gaaffii hiriyummaa isaa fudhadheen jaarsis ergamee qubeelaan waadaa anaaf isa gidduutti ta'e. Kanaan booddee anis mana kiyyaaf hojjetachuun qaba jedhee waan hin yaadeef riyyaa kiyya waliin mari'adheen deebiseen gara biyya hambaatti imaleen hojii hojjechuu jalqabeen waggaa 2 akkuma fixeen abbaan manaan koo dubartii gara biraa waliin dogongoree waan hin jiruuf ifa manaaf godhii jechuun na gaafate. Afaan isaatiin balleessaa isaa natti muunsaa na gammachiisus balleessaan isaa garuu salphaatti wanta nama bira darbani miti. Anis maal taateetii qaamni keeyoo akkamitti siif eeyyamee anaaf waadaa galtee kakatteetoo jirtuu jaarsoliin lamaan keenya gidduutti hubni hin galiin jedhanii nu eebbisaniitoo jiranii maaliif wanta kanaa raawwattaa jechuun yeroon isan gaafadhu ifa manaaf godhii kanaan booddeetti hin deebi'uu jechuun boo'ee hirqinfatee dhiifama na gaafate. Garaa koorraa dhiifama gochuu fi baadhus guyyaa sanarraatii kaasee shakkiin keessa kiyyatti uumamee gaaffiiwwan garaagaraa bultiiwwan keessatti hin barbaachisnee fi amanamummaan hir'achuu kan mul'isan kanneen akka eessa ooltee maaliif deemtee maaliif turtee kan jedhan gaggaafachuun eegale. Otuma kanaan jirrus guyyaa tokko gaaffiin tokko afaan kootti dhufee otuu gadameessa dubartii waliin ciiste kana keessatti daa'imni hafee ana moo ishee waliin taataa jechuun yeroon isan gaafadhu qoricha biteen daa'ima sana gadameessa ishee keessaa baasa malee ishee waliin bultiin ijaarradhu jechuun naaf deebise. Deebiin cubbuu waliin dubbatee kun otoo ana ta'ees namni kuni akkanuma naan jedha jedheen abdii jaalalaa isaaf hin horadhee waadaa qubaa harka koottiin biradheerraa akkan laaffadhee duubatti jedhu na godhe. Anis kanaan booddee guutummaa guutuutti akka isa jibbee fi si waliin jiraachuu koorraa jireenyumti haadha manaaf abbaa manaa jedhan nattaafuu ati nama cubbamaadhaa jedheen isatti dubbadhe. Qarshiinan biyya hambaa taa'een ji'a ji'aanitti ergu dubartiiwwan garaagaraa waliin haappii barzdeeyii yookiin immoo guyyaa dhalootaa kabajaa fi akka inni oolus nan dhaga'e. Anis maatii koottillee akkan adda bahuu barbaadu yeroon himu abbaan koo gargar fageenyatu rakkoo akkanaa fidaa galiitii waliin jiraadhu malee akka ati adda baatuuf ani siin eeyyamuu mucaan nama gaariidha dargaggummaan immoo nama hubdii jechuudhaan na gorse. Anis yaada abbaa koo fi yaada sammuu koo waliin walii galtee dhabeen baay'ee rakkachaan jira. Mee isin hiriyoonni koo immoo riyaa kee kanarraa addaan bahimoo dogongora isa si miidhe waliin danda'iitii jireenya kee jiraadhu gorsa abbaa kee dhagahinaan jettu. Yaada keessan komentii jalatti naaf barreessaa kanan siin jedhu ergaan koo biyya hambaarraati. Wanta na hubattaniif bakka jirtan maraan ulfaadhaa nagaatti galatoomaa.